Dhaabbanni Faana Broadcasting Corporate maaliif Afaan Oromoon tamsaasa televizyiniin eegaluun gaaffii dhaggeeffattootaa fi daawwattoota isaa biraa yeroo garaagaraatti ka'uun lafarra gangalachaa ture yoo ta'u, sagantaan Afaan Oromoo televizyiniin faanaa sagalee daawwattoota isaan dabbaalamee erga tarkaanfachuu eegalee har'a murii waggaa tokkoo lakkoofsiseera. Tamsaasa raadiyootiin kan beektan Faana Broadcasting Corporate televizyiniin faanaa guyyaa har'aati irraa kaasee tamsaasa kallattiin akkasumas immoo qophiilee garaagaraatiin kan televizyiniidhaan. Iyyeenni televizyiinii faanagaa yeroo dheeraadhaa fi sadarkaa reediyootiin yeroo dheeraadhaaf hojjechaa kan ture. Noowwan biyya keessaatii fi biyya alaa bal'inaan akkasumas gaggabaabinaan kan isin biraan geenyotaa haga xumuraatti nu faana tura. Faanaan waggaa kana gaafa tokko jedhee Afaan Oromoon tamsaasa kallattii eegaluu moggaasa maqaa Miiltoo Faanaa jedhuun turtii sa'aatii tokkoof kan saaqame yoo ta'u yeroo gabaabaa keessatti fudhatama daawwattoota isaa biratti agarsiiseen turtii sa'aatii tokkoo sagantaalee garaagaraan kuulaman bashannansiisoo fi barsiisoo dabalachuun sagantaa Afaan Oromoo waggaa tokkotti tamsaasa sa'aatii lamaa toora qabsiisuun itti fufeera. Atta moltan daawwattoota keenya Faanaa TV irraa amma isaan galgal keessaa 12 ta'eera. Oduuwwan isaa kanaas itti himuudhaan sagantaa keenya kan eegallu ta'a. Miiltoo Faana irraa immoo yeroo odeeffannoon ispoortii simbiraatiin geenyu irraa geenyutti kan jirru. Har'a imala waggaa tokkoo cufuun gara waggaa lamaffaatti kan tarkaanfate sagantaan tamsaasa televizyiinii Afaan Oromoo Faana Broadcasting Corporate daawwattoota isaa lafee dugdaa ta'uun imala isaa daawwachuun waliin tarkaanfachaa turanirraa yaadota garaagaraa bifa duubdeebiin gudunfateera. Reediyoon Faana yookiin televizyiiniin Faana uummata Oromootiif kitaaba jaarrota hedduu barraa'e jechuu dandeenya. Sababi isaa keessumattuu baadiyyaa keessatti bifa diraamaatiin ta'ee bifa adda addaatiin diraamaan abbaa jaamboo qotee bulaa uummata Oromoo jiraataa baadiyyaa Oromoo akkamitti akka inni jiraataa ture karaa itti ibsamaa ture ta'uu isaati. Inni gara biraatiin Faana Afaan Oromoo barattoota yeroo ammaa kan yookiin dhalattoota Oromoo qubee jenereeshin jedhamu kanaa fi karaa saniin akkaataa isaan barnoota argachaa turan gahee guddaa taphatee ture. Kanaaf reediyoon Faanaas ta'ee televizyiiniin Faana ani akka guddaatti ilaala. Keessumattuyyuu televizyiiniin waggaa muraasa kana keessatti ka jalqabe. Televizyiiniin Faana waggaa tokko keessatti sa'aatii lama uummata Oromootii gumaachaa jira. Kun gaalle jechuu baannu garuu ETV walii wal bira qabnee ilaallu akka waan guddaatti fudhadha. Akka nama televizyiiniif reediyoo dhaggeeffataa ture keessatti akka guddaatti ilaala. Kanaaf anaaf televizyiiniin Faana waan guddaa. Galma seenaa Oromoo tokkoo yoo jedhe itti diqqaata malee ittiin guddaatu. Afaan Oromootiin dhiyaachuu keessatti gahee guddaa ba'eera. Tokkoffaa oduu gahaa namoonni Afaan Oromoo hordofannullee dabalatee wanta wayitaawaa oduu wayitaawaa kana argachuu danda'amu godhameera. Inni kun immoo waan barumsa dabarsuu danda'u gama keessaayyuu ijaarsa biyyaa keessatti biyyi kun gama siyaasaatiin, gama dinagdeetiin, gama hawaasummaatiin waan ijaaramu keessatti dhimma naannoo tokko jiru naannoo biraatti deebi'ee akkaataa ittiin ijaaramuu danda'u ijaarsa biyyaa keessatti gaheen Oromoon qabu bal'aadha. Gahee Oromoon qabu keessatti illee afaan kanaan akka sa'aatii argatu godhame uwwisni kennamuun isaa tokkoffaa hawaasa keessatti illee gammachuu bal'aadha kan qabu. Deebi'ee Faanaadha moo hafu hordoftoota bal'aa horatuuf godhee jira. Keessumattuyyuu televizyiiniin Faanaatti fi reediyoon Faana warra jalqaba teknoolojii warra fayyadamu. Kaameraan isaanii amma fakkeenya televizyiinii isaanii yoo ilaaltee irratti qulqullinni isaa. Ani amma bara 1990 irraa kaaseeta amma reediyoo kan dhaggeeffachuu jalqabe televizyiinii kan ilaaluu jalqabe. Kanaafuyyuu waggaa tokko keessatti sa'aatii lama jechuun meherrege miyaati. Daqiiqaa tokko keessatti yoo amma fakkeenya kaffaltu gara miliyoona hedduuti tamsaasa kallattii yoo gootu kun waan guddaa ogeeyyiin gaazexeessota achi keessa jijjiran. Durii warra reediyoon dhaggeeffannu amma fakkeenyaaf fuula argaa isii uummatni hin beekan. Minaalee Gabayyoo jechuun ebeluu ishiidha. Kun jechuun hawaasa Faanaa waliin akka inni jiru ibsa jechuudha. Guyyaansa sanbata sa'aatii 4:00 utuu hin bashannanuu daandii guddaa irratti shamarree tokkon arge kan bifa ba'eetti
utuman sodadu boda boda demu akam jirtan jedin kan ittin furomnu ishenis fayyada akam jirta jette maqaki yattimnan maqashina timte opilen san afan romotin esan daram baaye kan namatti tollu akesuma qopin garagalgala amma bifa harad anjal qabe oromiya ke sadimani godinali garagara kesuma kan isan hala yerorratto jetan ada nanno tokol barsisu wan hundarratti wan tisan jetan baaye kan attractive tay kan namasima tufi da wotto tabaaye akqabanida anille sagantan sani galgala baaye natti tola yafan oromo qabse be akke in sarga kanatti culuke mu dotu gochudaf qabsaun yeduni woregem ti kafalani jiru woregem san kale sa kafalan sunu muharra sadarka media tit sadarka radio tit qopaye sagantawon babareda ada sena duda ummata oromo adunya alaf biya afrika isurot geejer kanara kanake satti media lege gudda tabata jorun kessa tokko media fana afan oromo tin darbochu media ngun ojiwan gurguddo akbiyat sata wakananno kinyetto jitam ojiwan ummen oromo rafayedemu dendo kessa ge shoro lana tabacha kani etu jiruda yero gababa kessa tundaus ummata oromo kaba kibba di abad politik inde suru ada du isa sirti beke kindome to kota yakeni dem gochu daf hoji balla hoji cha kanjiru da hojiwan kesatiyu darga gota ra hojiwan hoji taman darga gonni egere boru egere rasta usani bekani akasanit indani wolin socho dendam bi ejaru kes ge yakasan tabachu dendam keset fana na fana romo saganta adda ko pese darba jiru baye gari da ogasa oga kabaje oga to office go anas baye ntigamada media leni kalesa afani gudina afan oromotif kalesa callisani turan jijjirama amajirun garu media afan oromo akka guddatu afan federalale tauf de mawanjiruf afan oromo isa kana ke satti gaye gudda akka tabata jiru da fana broadcasting nagaan kenya kabaja bakka jirtan maratti sina dhaqqabu kabajamtoota daawwattoota kenya qophii labataatiin guyyaa har'a yaada duubdeebiin televizhiniin faanaa sagantaan afaan oromoo turtii waggaa tokkoon dhimmoota garaagaraan daawwattoota isaa waliin hidhata barbaadamurra ga'uun fedhii ummataa argateeraa dhugaa kan bahan daawwattoonni televizhinii faanaa sagantaa afaan oromoo waggaa tokkoffaa waliin cufnee waggaa lammaffaatti waliin tarkaanfanneerra garuu televizhiniin faanaa sagantaan afaan oromoo kun tamsaasa sa'aatii lamaa amma qabol guddisuun fooyyessuurraa hanga dhimmoota oromummaa urgaa'uun ijaarsa biyyaa keessatti qooda laanaa qabanaammachuutti deemuu qaba yeroo taanuus televizhinii faanaa sagantaa afaan oromoorraa waan baay'ee eegnaa faanas jirraan daawwattoonni televizhinii faanaa mul'ata guddinaa sagantaa afaan oromoof qaban gudunfaniiru. Akka ogeeyyii namaariffaan hojjattu sanitti akkuma sanitti ogeeyyiin afaan oromoolleen sagantaa kana dabarsanullee qixuma sanii qaramanii kan ba'anii fi bifa sanii miidiicha kan qabatanii kan deeman ta'uu akka maluutti natti dhaqaama. Inni afaan amaariffaatiin hojjetamaa ture miidicha keessatti buleera inni afaan oromootiin eeggalamaa reefi waggaa tokkoffaadha jalqabullee garuu gaarii wanti hafuu wanti fooyya'uu malumatti mul'ata karaa sanii kakka'umsi yookaan onnatanii sirriitti afaan oromootiin eeggaluunsaa baay'ee waan nama gammachiisu waan nama onnachiisu sa'a tokko ture sa'a lama ta'ee jira sa'a lama ta'uun sun qofti gahaa ta'aa hin ta'u gama saniini. Xiyyeeffannoon adoo kenname irratti hojjetame maafi jennaan miidiyaa sirriitti dhageeffatamus miidiyaa sirriitti odeeffannoo qulqullina qabduuf odeeffannoo bal'aa ta'ee akka damsaa tamsaasu waan ta'eef karaa kan hundumaan adoo babal'isee sirriitti irratti hojjete. Sa'aatii nagamaa jirus gaariidhaa garuu sa'aatii yoo dabalame gaariidha jedhetti yaada sa'aatiin jiru kunis tokkoffaa haala afaanitti fi bal'ina hawaasaa wajjin wal qabate waan silaa hawaasaa darbuu qabaatuu fi ajandaawwan bal'aa jiru wal qabate. Deebi'amee amma guddina biyyaa keessatti ijaarsa silaafuu gama siyaasaatiin gama diinagdeetiin hawaasummaatiin jiru keessatti waan ijaarsa biyyaatti ta'u keessatti sa'aatii gahaa fudhachuu qabaata. Waan kanaa ta'u bocanii sagantaadhaan dhiyeessuu qabaatanii ijaarsa biyyaa keessatti gahee guddaa bahuu qaba. Diinagdee biyyaa jijjiiruu keessatti, jiruu namaa jijjiiruu keessatti, muuxannoo wal jijjiirsuu keessatti, yaada fooyyee naannoo tokko jiru naannoo biraa biraan gahuu keessatti dabalamuu qabaata waan jiru qaba. Kurkutoo qabatee jira intala wayita heerumtu kana itti fooyanii fi
kanan wanna godani fi kanan basan ka ke sa jirukun le ka irrafo ha mullen qamadi jidan asin tutali ver milton fana ke suma tuyu odura kase business injira sport injira ode fanno biya ke saf biya ala nama da qapsi sanukan ani gazete soti sani sun ani guddo gala baye gala te fanda kana fi tufufu qaba sagantan isa ku kenya wana namma midon undira brachu qabanu fana iddo hundumarra kallattin tamsasa odu isa yero baye afana marifalete afano romolle iddo deme tamsasa kallatti tin fayadama midon ibralle udo kasitti fayadama niti gari da jeru qaba televizhinin fana wan godu qabu saganta oliye jedu tokko banu qaba oliye jechun kales akkam keesa dabarre dufne jechu wa oliye noromu akkami yo jenu manguddo dagga arga dageti saganta kasiban akama ada oromo tama oliye wonnu nutu jenu sun oromo namara katara ndabaru kesuman tuku nagenya fi egata wa ifiti dura horin naga i khara wolitin cufu bisa wol jalanin ballesu abile hawa suma ballesu oliye akas yechu karan cuf karan kanafa ballati oliye ente na duri akas amma karayo la tilalal to yero to ko karan in cufa oliye ke na rasa ganta maka oliye yede timogase duda o durit oromo akani debu gadan kabaji gada akenna mu kabaja kamiti yuba kabaja kamiti kenama batuf kabaja kamiti kenama ada bollatif kabaja kamiti kenama durak utotif kabaja kamiti kenama qeddof kabaja kamiti kenama inna kan ratto jachu saganta kan hojjatu qaba fanana aka obn gamme yede bane fanama jede banu qab oliye yede banu qab yo oromo nagya oromo barbaade ada oromo barbaade gara duba debe saganta olije ke nabe ku qabna fana broadcasting ni qopini afan oromo tininni qoddate da barsajiru gaada jal qabbi da finjeda garu mor saati itti dabale hojjete mor isumalle fana le baaye fudata makana argi si sufi gara ful durati fimmo percenti saati dabale saganta afan oromo mor ojjecho akka qabuda saati otti dabale gaari dan jedaan saati sanata e urdufun dandau kanarratti tiko hankina ide furadda gama brati ni mo saati chumtiyu yada badla de safana wante ummani gurra badla kenne dagge fata wante saati chumti sunuyu woto badlate woto tiko ti dabala me kanan jedun qaba kanarra fanan kanini dabarsa ru gari da saati mutti dabalani yada sani badisani oto di seninja fanan isu samal kae ajinti sas bakabu fate isu fundra no wolo jete jenni kasna kala bradin katan ummata ke senani rakon na genya jere net ni sanu obru o kan ficha kon na bula sang ke set senani o jini sa o jecha tra sumu jija jaba chukamu o ge yini sanin fedin rakko bulchi sagari o jul kabat ummata ke senani sagale ummata san motumma fi dabesisu baraka no jibur do wori jecha to rejira kana fil galat isani galchu barbadna mali fi yo midalen diya ke set jiran china asa dabatani oji asa ke soje tamajiru rakowam bulchi sagari ammo asa ke set ummani machu barbadu san sagale ummata tani dabesisu dan oji jetan oji jejebe sada fundral mi china dabatani godina kana beksu ke set gai isani ka tabatam jenna woluma galatamun ogeyin nubrad dulufal naum sisan hojir arif qabanu kun akata hasasan safu hasasan yegane hojir isal jetam sun hojir jetam sawan tay kanetu si qabani nagenor do fajinu tagenna gefadit wa baye wangul gudara bara chanjira kana tsala dagetin sa wolin geisisa daran cime kale mu dawnat gutu oromiya takenni tamsa darbe mo darka afrika it akuma obn Terka Afrika di Dimi, terka dunia di Dimi kan, ini saka gudetu, hoji cemani hoji cukup.